Karrayyuu iji keenya hin qorre hin dhidhisa arraayyuu booda tokkotti awwaalle qaroo Oromoo Karrayyuu. Abbaa gadaa biyyaatu son qabaatin cubbuu Oromoof Oromummaaf horeekee baasee lubbuu. Sirna gadaa dagannaan safuu Oromoo ganamaa karra lola maleessaa kan tolaasiif banamaa. Akkamii haadha siiqqee abbaa gadaa abbaa bokkuu gara jabinaa ajjeestaa maaf hojjetta waan fokkuu. Waraannamteen aadaa nan ittana nan oo'a. Madaan garatti baadha sobeen kolfu nan boo'a. Gaddaa fi gadadoodha caaroo natti biqilche garatti madaa baadhee sobeen kolfu ililche. Waaqa uumaan komadha dhala namaas hin qeequ garatti madaa baadhees ilkaaniin sobeen seequ. Boroof balbalaan dhufee osoo rooroon na ulfuu ani akaayyee miti lakki gubataan kolfu. Mufaatiin qomoo kiyyaa gaddi gamaa gamanaa haqni lubbuu dabartee gad sin dhiisu namana. Har'asiif darba seetee cubbuu hojjetus ati oolee bubbula malee si kaffalchiisa gatii. Manguddoo hayyuu kuusaa kitaaba kalee isa kabajni maluuf maa godhan akka malee. Jaarsi naga labsa jaarsi sagal obsu maa lafee si cabsa maa dhiiga si cobsu. Ifni nagaaf ulwaame maal tahee dhaame sirnaaf walitti baane ammas raajii taane. Lafaaf nama kee qulqulleessan dhiigaaf lafee kee bobeessan. Manguddoo sirna utuban maa walirratti guban. Harki jaarsa nagaa ajjeesee darbatus hin injifatu. Ijji agartuu nagaa jaamse qaroo nagaan agartu. Waliif humnan qabnu nuti waliis hin huban. Waan keessan rabbi malee nuti dandeenyeen dubban. Ani hin boo'u isiniif ofiifan boo'a malee. Isheen jira jechaa dhaabiin du'aa dhaale. Isin bargootummaan seenaan isin yaadata. Ani sodaattuun keessan yaadan ol of buta. Nuyiif kan boo'amu warra jiraa duune warra oduu malee homaa bu'aan buufne. Nuti bar du'aa qomoo keenyaatti kolfinee taphanna. Tokko jiraachisuu fi tokkommoo ajjeefne. Kan keenya maqaadha maqaa isa maqee. Qaata onni keenya aramni nu haqe. Safuu dirree jiitu ishee nu dhashite dirree Taaddasaa fi Qadiidaa ibsite. Nuti bar dhalagdiraadha labata afaanii Oromummaa oduutiif warran beekni qaanii. Isintu nu tiksee har'arraan dhuga'ee urus seenaan keessan ni mul'ata ta'ee.